turrako uffannaan kee addaam simboon kee dabaale warenni fuula kees darannatti caale kan si hawwu qabee sin arguun karaarraa warenni si qofaam addunyaa kanarraa bubbee fi kosiiwwan bifa keen balleessu aduuf roobni caames gita keen xiqqeessu ardiif samiin kunuu waliin qabee saasaa dhoksaa miidhaga kee gad qabee asaasa yaa isa danda'aa obsi kees ba'eessaa michuu si godhadhuu naaf ta'uu dandeessaa yaa tokkicha hundaa ilmaadha warqiidhaa moo sin madaaluu laata abbaan kee mootiidha anoo tuttureeraam si tun beeku malee ergan si mil'achuuf bahee karaa bulee tuttureera dhugaa falmituu kee ta'een deddeema si duuba iddoon ejjannaa kee humaan qabu huuba oolu utaalanii kaasanii awwaara yoo hamaa kee faarsan garaatu na aara kolfa kee gammadeen lugamtoota jibba hankoo si godhachuuf baay'een dhabee dhibba atoo naaf hin beektu onnee koo warraa dhee takka immoo wat waatte si dhabdee hollatteem na harkatti laafte dhugaa baattoo taateen baattoo ba'aa gaaffii iddoof galma dhabdee galma aara galfii cinqiisaniin dhahannaasaa gubaa laphee dafqisiisaa qufaa qakkee bishaan dhugeen qabbaneessu achi darbees jalaan dheessu diraa hin mallee fi rarraate akkasuufi onneen siin dheebotte anaan kuffisuufi elaame surraa koo hoogganaa namoomaa siin ala jiraan koo jiraa mitiin homaa jaarrotaas imalee faana keen barbaada kan kuusi godhachuu dadhabee tan aada dhugaadhaan ani bar milluu argaa namaa jalaatii rurruuqee osoon gola onnee koo keessatti si suuqee mormatti si kaadhe silaa akka kudhaamaa addunyaaf lallabeen nagaa cimaa dhaama ati bar na keessa garmaamte na si eeffachiista miirota koo mootee na mi'eeffachiista lubbuu si dheebote naaf jijiista laagaa namummaan kee dhufee galaana koo daaka isuma dhugaatiim ati na keessa jirta walxaxaa keessa koo harangamaa carta guyyaa koo dukkanaa naaf ibsita dungoo haqaaf laaqan qabduu hin fudhattu durgoo yaa calaqqee anaa meemmoo ka'een galmasii ijaara masaraa guddicha dhiiga koo tamsaas ta'a tanaaf muummicha mee koo tuutii taa'ii gola onnee koobanii homaa hin sodaatiin eegduu keetii anii guutummaa koo keessa riitimaan shubbisi wallee kee keessatti maqaa koo dubbisi anarratti moo'ii jiraadhu bara kee roorrotaaf qoricha jabaan ayyaana kee kabajamaa kiyya fudhu teessoo mootii boqadhu na keessa gola eenyummaa kooti yoo feetes lapheettan si baadha lubbuu kootti aansee nan si moosifadha diinota kee aarse yoo feetes of kennee ansii wareegama si keessan jiraadha fudhadhee dirqama dhugaadhaam si dhabu budhamee ni mimmaan harcaasa jiruu namaa keessaan namummaa koo baasa na dhuunfadhu maaloo hin fagaatiin irraa walumaan jiraannee lakkoofsis na jaarraa hooliin kee anarraa haa urgaa'u fiqqisee natti haa waamamu maqaan kee si dhiise simboon kee anarraa haa laalamu halaalaa ani siif gabroomee haa ta'u wallaalaa kafana kan keetiin qullaa koo haa dhoksu ana wallachiisee miirri kee naa moksu dhiiga koo dhiiga keen makii na qixeessi addunyaa kee fedhaam achitti na geessi namummaa koo huruursi fedhii kan koo biti gola jaalala kee na fudhadhu lixa sanyii kee naa kenni garaa kottan baadha firii kee daheetan addunyaadhaaf laadha huursee haa odeessu ormiif warri ollaa ani siin argadhee du'ee aseenu boolla albuu danqabaan na jijjiirraa maallaqaa taatee erga uumamtee ati ilmoo waaqaa egeree si kaadheen nyaadhee bahaasu gaa bara jireenya koo naaf qajeelchi dhuga. Thank you.